Ashama harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota walqiixuu biyya keessa fi biyya alaa kan jirtan mara nageen araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii an nagaa guutuun qaba galanni ulfinni waaqayyo haa ta'u. Isinis nagaa fayyaa akka taatan abdii guutuu waaqayyo irraa qaba. Egaa piraankiidhaan an deebi'ee dhufe jechuudha. Bilbila gisee argadhetti piraankiidha. Kuma irratti piraankiin godha jedheeti jechuudha. Kalee galgala bilbilee fi otoo naan kaasiin turte jechuudha. Amma hingammaa irratti beekaa jalaa kaasuun didee erga ishiin irraa baatee irratti bilbilee jechuudha. Jibbaatiin naaf qabdoo argeera jedhee ni barreessuuf jechuudha. Mana irratti bilbilaa jirti bilbilee fi waan ishiin jettu walumaan ilaalla. Isiniin jechuun barbaada. Na dhaggeeffadhaa na duuka bu'aa yoo isin tole laayikii sheerii naaf godhaa. Haganuma ada bilbila nama jalaa kaasuu dhabuun illee namni walumaa kana yaadeen dhugaa waaqayyooti. Jis jim jedhime maal namni yoo bilbila nama irratti bilbila. Kanatu kee kaasu dhabee amma maal irratti cabta bilbilli gurraacha jira silaa. Maali saree bilbila saree barii keessan dura jechuun nagoote mee baar. Moo namatti bilbiluun na beeseeti. Michoo karatu kee kaasu nanna ba amma gizee ta'e karatu kee kaasu nanna bilbilu. Ya? Karatu kee kaasu nanna ana jibbisiisa anis kun warraan kudha haasa'e. Jibba naa qabdu argeera. Ikkoo jibba koo qabaannaa bilbila narraa kaasuu diddee miti kalecha sarras. Haganuma edha namni nama nuffisiisa nama nuffisuususse. Nama nuffisiista. Galatoome waan hundaafu. Galatoomu siin jechuuf yookaan balleessaa qabaaddellee dhiifama naa godhi siin jechuu sirratti bilbilee malee bilbiluurree fedheeti miti. Ayyee galatu. Ciao. Namni tokko balleessaa tokko malee jettee tuma bulookii kan godhan ikkoo nama itti deebi'anii toon dubbisne malee jedhaniituma nama bulookii nama gadu. Silama irra jibba koo qabaa nama bilbila narraa kaasuu diddee maal bilbila keessaa gootare erganaan bilbila erganaa laan kaasne. Bilbila san bitattee laata moo piraankii san waraabaa jirta? Kanuma beekta waan biraa maal beekta? Waan biraa maal beekta piraankii malee? Isa waraabaa jirta se'amala. Ciao obbo baay'ee si wajjin haasa'uun barbaadu. Galatoome waan hundaafuu galatoome siin jechuu barbaade. Galatarraa fi. Ayyee. Akkamani addunyaa irratti hin cufe maraachuu isheeti bakka har'a na jala. Bilook irraa hin jalqabe galechis bilook ishee godhe bu'aa buute ta'e hin beeku waan isheen alaa taate. Bilbila san bitattee piraankii naan jedhe. Amma irratti deebiseetiin immaan irratti cuftaan jedhaanii qoon. Kaasuu didde. Miski. Amal akkana kursiraan bareedu ishee. Maal irratti cuftamoo bilbila moo kana bilbilas cufachuudha? Deeminatu cufe seetu cufe. Maalaan maal godhee sirratti cufa daasii dabbarraan irratti cufteetti fakkaate.
Arseen dhugaa waaqa. Ani maal asii aarsaa si dabbaraan irratti dhuftee miti. Ani barreeffama irraa godhan barreeffama keetirra. Kan naa barreessu baay'ee dabare. Uffatee wayiidha. Ishiin to'annoon eegan. Amma kana jaalattaadha. Tokkachi maraattu. Nama tokkotti jettee tuma bulookiin agooti mee maallan ishee godhe? Maala bilbila kee keessaa gootare ergana bilbila narraa kaasuu dhabdee amma kana ergan anuyyuu nama si godhe si bilbilatti immoo naalaa kaasuu didde. Nama amaaree naminnatiin guutuu sila. Ati jettee naa bilbilti. Ay naman qaba jechuun sobeedha akkan kophaa koo jiru karraa amma nobbare. Kophaa maal jetta gamaa gamaa si marsanii jiru. Yaada kuuftee buloogee biyya guutaman. Galatoomika waan hundaaf. Garuu maanni wanna si godhetu jira ilaata. Jaarsaa irratti osoo badda gadi si baase. Wanni na goote baay'eetu jira. Ay lakki qoosaa keessa hin jiru waan si godhe hoo jiraate himadhu. Ammuma himi. Lakki amma maala ni maati. Amma hordoftoota keetirratti ni himu firaankii na godhaa. Firaankii maal si godha maal firaankiin bilbila takkaan eenyutu godhaatti beekta. Firaankii dhuma taate waan hundaayyuu. Moo akkam firaankii si godhu maal inni firaankii kan jettu ani firaankii hojjechaa jira moo? Firaankii hojjechaa jirtu kunoo gurguraa jirta. Maalan goroggora? Shintibeetii ijaan argita shintibeetii dura taata sittaasaara. Buluukii mana goote. Naarsite gaataadha maal godhureen? Akka waan ikkoo namni yoo nama jibbellee ikkoo jechuun ikkoo waan ati dhageechitoo qabdu hin beeku garuu dhugaa kalee galbaa isin taate. Maal asin godhe? Haganuma jaalali nu walii qaba. Ammanuma irratti jedha. Seelaa kaasuu didan buluukii nama gootaare? Haasa'aan jira akka. Maal namni maaliif na barbaade jettee too alan jira akkoo namni rakkateeti yoo tos hin barbaade deemi rafinaan jette bare. Galee fi galuu dhiisuu kiyya adda baastee hin beektu. Ayi nama. Namni gaafa gammachuu qofa nama barbaada gaafa gaddamtu nama hin barbaadu. Garuu waan hundaafuu galatooma. Maali gadda maantu seelaa waa ta'e jiraa biyyi nagaadha. Maatiin nagaadha. Maaluma taatan jedhe ofii. Eshi jaa. Mijaa? Aariin koo asii haa godhume. Jajjabduu koyeedha. Galatooma waan hundaafuu nagaan turichaa ishee. Namatti kanadaatti sagaleddeen bule naa kaasuu didde silaa. Silaa buluukii nama goote ejjan sibiilu. Narra fagaa sa'aatii sanitti tole. Gale akkoo akka feettis ta'u jechuun alatti nafne maalan. Bilbilaan irratti. Sa'aatii san maal ilma intala namaati ikkoo narrafa sa'aatii riba kootiti.
Gisee rakkadhe kan nan naqqabne maalan bilbila tirfii naa bilbiltan maal faayidaan isaa? Maalin ilaalamaa rakkatte? Waan hundaafuu alagaa naa galatu. Haasawni kee dhugaan keetii fi soomni kee waliif hin beekamu fila. Echanna kanaan jettee natti himte. Maalee sadattettee na gaafattee mana hin jiru odee sii barreesseen turre. Kan biraa horii. Kan biraa maal barbaadde? Maal du'a kee barbaadde moo? Amala akkanaan gati garuu nu ba'a. Dhaqqee ani maala malee. Balleessaa tokko malee namni waluma kaatee bulootii nama godhu maali? Oduu Amma sittee namatti dhagahamu hin beektu namni gisee bulookii na godhu.